Maqaan koo Biiniyaam Maatiyoosin jedhama. Taphataa garee aanaa Laaloo Saabiti. Qophii gaarii goone sadarkaa naattis haa ta'u sadarkaa gandaa shaampiyoonaa gandoolee adeemsifame irratti sadarkaa godinaattis dhufnee morkataa gaarii ta'uu dandeenyee jirra. Amma geebaaf qaqqabnee tapha xumuraa aanaa Boojii Dirmajjii waliin geenyerra. Xiyyeeffannoo wanti barbaadu waan guddaadha. Akkuma ilaaltu dirreen keenya dirree mijataa miti. Dirreen shaakalaa addatti illee hin jiru. Dirreen dorgommii illee kana kan fakkaatudha jechuudha. Istaandaardii baay'ee loowuu ta'eenidha kan inni hojjetame. Kanuma keessatti garuu dhaloonni kun rafee bulaan jiru hojjechuu barbaada jijjiiramuu barbaada sanaaf haalli mijataan maateeriyaalii mijataan piroojeektiin dhaabbatee yoo hojjetame baay'ee wanta milkaa'amneef hin jiru jedhee yaada. Maqaan koo Dagaagaa Taarikuun jedhama. Godina Wallagga Lixaa aanaa Boojii Dirmajjii irraan dhufe. Haalli qophii taasisaa turre utuman dhufiin dura baay'ee xiyyeeffannoo guddaan irratti hojjechaa turre. Karoorri keenya guddaan hirmaannaaf otoo hin taane geeba furannee gallaadha. Wallaggi maqaa qabdi malee yoo maqaan ilaalle istaadiyeemiin ishee baay'ee gabbu'aadha. Akka maqaa ishee ta'uu qaba istaadiyeemiin ishee. Lammaffaa immoo ijoollee xixiqqoo piroojeektii irratti nu hojjechuu qabu. Maqaan koo Abdii Haayiluun jedhama. Gareen irraa dhufe aanaa Boojii Dirmajjii magaalaa Biilaa irraan dhufe. Nuuni galmi keenya inni guddaan gara fuulduraatti taphattoonni cimoon godina keessaa ba'anii akka biyyaatti Oromiyaas ta'ee biyyas bakka bu'anii akka taphatanii fi ijoolleen baay'een akka isaan ba'aniidhaa fi barbaanna nuti. Saamu'eel Wandimuun jedhama. Kanaan dhufee aanaa Laaloo Saabii akka bu'eeti. Akka biyyaatti yoo ilaalle akka aanaa keenyaatti injifannoo guyyaa irraa qofa galmeessoo osoo hin taane gara fuulduraatti dhaloonni dudduuba jiranii kan nutti aananii jiran isaanis nurraa waa tokko baratanii isaaniif muuxannoo gaata isaaniif laachaa isaaniin jajjabeessaa of duukaa buufne kana qofallee osoo hin taane aanaan keenya akka biyyaatti liigiiwwan gurguddoo ta'an keessa seenanii maqaa godina keenyaas akkasumallee maqaa aanaa keenyaa akka isaan nuufsiisaniin abdiin qabaa jechuudha. Kaayyoon ispoortii inni guddaan dorgommii dirree kan irratti geggeessinee dhiisodduutuu hin ta'in dorgommii ispoortessaan godina keenya keessaa bahu sadarkaa guutuu Oromiyaa irra bakka bu'uudhaanis sadarkaa biyyaatti akka hirmaatuu fi sochii gamandumaatiin xiyyeeffannaatti laatamee bara kan hojjetamaa jiru keessatti bu'aa guddaan argamaa akka jiru waltajjiin guyyoota 11 asirra turree nutti agarsiisee jira. Kanaaf sochiin ispoortii keenyaa gama kanaan akka cimu gochuudhaa fi hooggansa sadarkaan jiru. Koree qindeessituu godinaa dabaltee walitti qabama namaree ispoortii godinaa dabaltee koree qindeessituu aanolee qaamoleen hirmaannaa gootan hundumaa bu'aawwan argame kana keessatti tumsa gootaniif deeggarsa gootaniif ammas irra deebi'ee galateeffachuun barbaada. Keessumaa turtiiwwan ture kana keessatti hawaasni magaalaa Gimbii fi hooggansi magaalaa Gimbii wal dorgommiin kun jalqabaa hanga dhumaatti karaa nageenyi isaa eegameef karaa naamusa qabuun akka xumuramuuf tumsa gootaniif hirmaannaa gootaniin ammas irra deebi'ee galateeffachuun barbaada. Ispoortessitoota aanaalee garaa garaa irraa dhuftan hundinuu guyyaa cufiinsa wal dorgommii ispoortii aanaalee godina Wallagga Lixaatti geggeeffamaa jiru guyyoota 11f geggeeffame kana xumura isaa irratti baga nagaadhaan argamtan jechuun barbaada. Egaa itti aansuudhaan akkuma baniinsa irratti kaasne ispoortiin jaalalaa fi ispoortiin nageenyaa fi ispoortiin tokkummaa cimsuu fi baay'ee gargaara. Ispoortii irraa waan baay'eetu baratama. Ispoortiin saayinsii ofiisaa danda'e of keessaa qaba. Kanaafuu yeroo turtii keessanii kana keessatti michuuwwanii fi jaallee hedduu akkasin horattan nan beeka. Akkasumas immoo ogummaa ispoortii garaa garaa akkasin horattan nan amana. Kanaaf iyyuu kanneen hojii kana geggeessaa turan deeggaraa turan karaa hundumaan maqaa bulchiinsa godina Wallagga Lixaan galataa fi ulfina guddaa isiniif qabna. Keessumaa qaamoleen nageenyaa keenya raayaan ittisa biyyaa, poolisiin, milishaan nageenya dargaggoota keenya bulchiinsa magaalaa lamaa fi aanaalee 20 irraa asitti walitti qabaman karaa fayyaalessa eegdanii nageenya isaanii kabachiiftanii yeroo turtii isaanii keessatti halkaniif guyyaa hojii nageenyaa hojjetamuu qabu hundayyuu hojjettanii sadarkaa xumuraa irraa waan geessaniif galanni keenya baay'ee guddaadha. Guddaa ulfaadhaa isiniin jechuun barbaada. Ispoortessitooti iddoo garaa garaadhaa asitti walitti qabamtan naamusa gaarii agarsiisuun wal kabajuun magaalaa kanaaf uummata magaalaa kanaa kabajuudhaan naamusa isin agarsiistan guddaadha. Amalli kun itti fufuutu irra jira. Dargaggeessa naamusa qabu, biyya isaa kabaju, magaalaa isaa kabaju, geggeessaa isaa kabaju iddoo kanatti argannee waan jirruufi amalli kun isin biratti baratama jabaatee kan itti fufuu ta'uutu irra jira.